السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتو ترقفتو تكينيا كم جرتو الشمار كفوني إجانا كما بيكم سجنتاوان أدى دافانا FMI سجلتمي سدت تقاتوكو جمرة كسمة سمود أبتا الغرباء ولين تودان سجنتاوان أدى جما كيسنين أبسي سور ترجمنا إجا سجنتا كينيا غيار راس كنوك أبني النجرة إسنيس سجنتا كينيا وردفوداف غرق البيتين أكنو يجتشا جرتنو أبديك أبنا هرا سمو كيسما تكسيني فيديو فينجرا كيسما كينيا هرا مسينسا مانا ماري مسلموتا نانو أوروميا أكسمس بريزيدانتي مجلسا مقالا جمافي أكسمس هايو كينيا بيكا كينيا شاجي شافيا سنوجنين ترتيغونا جتشالا متدرين إرتي ماريانو سمو كسبين حلالي وجين حلالي أكمت العالما وانجرون ورق أبسيساني إرقا قبابا قما كيسانين قوداف كنو استوديو تنبرتي أرقامو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد إيقا مدكي سنو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنين جتشو مربادا أكسم سمو بقى وقا رمضان كان ربي سي جاهن جدا. أما سمو رمضان كان نما حكي ساقوتي سومي خيري جيا كان كيس جرو أرغتو وربي هندما كيسنو هقولو الرتيس إسنا غرغارو خيري إسا كيس جرو هندما ربي إسني هكنو جدا. إيغا واهي رزقي لالتسي حقيقاني كنتن دينو ربي براجي حتى أمالي حقيقة إسا نبراجي تمجدو سببا منو ربربادا وهندافو نما كان ربيني جنني كان إساتي نمني isinitti mari'atu namni sadaangeessoo hin jiru galchuu hin danda'a garuu hojjedhaatii galaa jedha akkuma kana rizqii kana nyaachisuu hin danda'a woma isa hin dhibu qabatamaan waan jiru isinii kaasuu hin danda'a fakkeenyaa fi yaqulullahu subhanahu wa ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربين مال جدا كلما دخل فكفلها زكريا جدا وهي مريم هذا نبي الله عيسى إلى الكسيتي زكرياتو قدسه مهرابي بوتا كوبسي في هاتي إرجيدس سكاتي سلا نظرت وانتف منا ديني دا akka khaddamtii nazartee geessitee fudhatama rabbiin biratti godhate amma gaa akka zakariyaanii guddisu godhame egaa zakariyaanii bootaa qopheessee fi bakka namni itti galuu hin dandeenye sabiyyee kana achitti guddataa turte ta'u malee ala dhaqee ola argu nyaatati si bira jira kanaafuu jennaan rabbiin waan kana nutti hime waan namni nutti hime miti fakaffalaha zakariyaa jedhe rabbiin lama dakhala alayha zakariyaa wajada indaha rizqa qaala yaa maryamu anna laki haadha jedheen قال من عند الله جتني ربي تو نتهم وان كان أما على إتي ألقلو ونبي الله زكريا مريم بك إباداسي على القليدا واتناد ألقلو نياتا بلا ترقى نياني أرجو نياتا نامدين كسيسو gizeeyyi birraayyi nyaata gannaa asheetii gannaa faa biratti argaa waan nama ajaa'ibu gizee kana keessa kuneessaa sii ba'ee jedhee gaafannaan rabbiin biraayyan kun akkasumatti nyaata kana asitti argee jette nyaachisa rabbiin haqiiqaan akkas jechuu kooti wama jara banii Israa'el tokkos jallatanii ennaani rabbiin fatanaa gaditti dhiisee naannoo ofiitti galuu wallaalanii biyya banii Israa'el keessaa Gibxii keessa naanna'aa turanii gizee kana hin qotanuu hin nagadanuu hin nyaatani nyaachisa rabbiin manni salmii kan jedhamu samaa'ii buusee akkasitti nyaataa ba'an gaafutama rabbiin hin danda'a kanuma wajjin maariyamaa akkasitti zakariyaanii bira galee rizqii biratti argu kanaan gaafa kaan immoo maal jedhe وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا جدين أما موال قده تمري جاء أكو بيكمو مريماني جاء ربين دراساتيني أكادم كان بالبعض أديس قده سانكوني آيات ربي دي آسان آيات إنساني الله إنسان آيات ربي كيسا إجتكو أبا مالد ألاتي قدرة ربي تيني أما إنو دي سكنا أتشباتي لفتكي غراسي جمعت كيسكو أكو لمن جلتك Jibril terfufee amma fuutee amma deessee jechuun isin jira gufuuta birii tokkotti achisiittee teessee gufuu gogaa jechaadha bakka isaanii jirra gufuu nama laakkisiittee gufuu sana ammuma rabbiin bishaan achi miila si jalaa baasee akka dhugdu godhee gufuun sun illee akka lalisee ija baasu godhee rabbiin silaa wanti inni isaa olii hin jiru wanti inni hin dandeenye hin jiru ijas godhatee bilchaatee
nyaachuu qaqqabee haa ta'u malee kan hunda godhee fi gaafa kaan immoo nyaata akkuma kanatti biratti argama nyaata turte adda immoo isa ofii fuudhee deessee rakkoo keessa jirtu kana hundi leeki biddisii nafilati dusaa qixaalee keessa banjanii jedheen samrii kana urgufiiti sitti bu'ee jennaan nyaata jedheen amma urgufuun kun jecha sababa ta'uu qabdii jechuudhaaf gaafa kaan sababa malee siin nyaachisa adda immoo jechuun sababa ta'uu qabdi jechuudha kanarraa maal fudhanna namni rabbiin ituma danda'u hojjedhaa waan nuun jedhee fi hojjechuun dirqamuma rabbiitu godhela isuma isin razzaqa jedhe waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu laa yahtasib jedhe bakka isin quba hin qabne nan isin nyaachisuu danda'a jedhe kanumaa wajjin hojjedhaa jedhe isiidhaan kunoo urgufii siif jedhe daddabeetii miti maaliif hojjettuudhaaf karaa ummata kanaa godhamuudhaaf gaafa kaanii rabbiin maal jedha ummata kanaanii garboota isaatiin walladhii ja'ala lakumul arda zaluulan fumshuu fi manaakibihaa wa kuluu min rizqihi jedha rabbiin ani yaa garboota kan koo ardii kana laafa isinii godhe irra deemuufis kan isin hin dhibne irratti jaarrattanii irra jiraachuufis kan isin hin dhibne qotattanii irraa isinii biqilee jabaasee nyaachuudhaafis kan isinii mijaa'u godheen isinii kallaqe jedhe haa ta'ugaa kanaafuu jennaan akkasitti isinii mijeessee waan ta'eef haa ta'u malee famshuu fi manaakibihaa wa kuluu min rizqihi jihaa adda addaa gara lixaa gara ba'aa gara dudduubbaa gara fuulduraa kana deddeemaati rizqii ani isinii razzaqe jira itti ga'aa sacho'aati fiduu hin dandees hojjechuu qabdanii kun sunna kootii seera kan kootii jedheetiyyi deddeemaa rizqii barbaadadhaa nyaadhaa jedha rabbiin akkana jechuun maanni namni tokko taa'ee arrabbiin hin abbada yookiin masjiida keessa galee yookiin immoo mana amantii tokko keessa galee yookiin immoo akkasumaanis taa'ee rizqii rabbi irka jira homaa tokko ani taa'eetuma nyaachuu nan danda'a isa jedhu diinii islaamaa keessa hin jiru wanti akkasii tawakkulli jira rabbi irra kajeeluun rizqii yaa rabbi naa bal'isi jedhanii isumatu jedha isa kanas rizqii na kadhaa nabiyullah nuuhiti ergaa rabbii gizee ummata isaatti maal jedhe فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا استغفار قدس تقو كرانني وجينكم جرت تيجي تدركم وجين دين ربي اسلمنات مواجد وجينكم جرت تيجي سبب تيجي حقيقة ما تقوم إني ربي استغفار قدسودا بدي أفر ديبو قدسودا نكوني waadanuu khayrii danuu keessa arganna toobachuu keessa badiirraa fagaachuu keessa waadanuu isaa waan niimaa guddaa isaa keessa arganna nuti immoo niimaa waan rabbi khallaqe kana itti fayyadamuu akka argannu barbaanna haa ta'u malee karaa isaa beekuu qabna karaa ittiin niimaa rabbii kun qaqqabdee ittiin fayyadamu beekuu qabna karaan isaa tokko taqwa Allaahi azza wa jalla waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja ويرزقه من حيث لا يحتسب جل ربي تكو صدا ربي كرزقي كراهم بكم إنما في جودن ربي صدا جودا دانغا سايق جودا شريعة سايق جودا تكو مو استغفار قد سودا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا أكاسي أما سمو ربين هي الرزاقة وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم جل ربي قامني دنوني بنيسكونس نسيرا أنا ما تناجس إسنس دابة دنوسي بنيس مخلوقات خلق كان أنا تناجس جل أرجاس جرا إنياجس كانوا ما ولي مال جل ربي كانوا ما وجي مال جل ربي فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقها وإذا قضيت الصلاة ويقول الله سبحانه وتعالى فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله أكجر على صلاة تني في التني ذكر ذكرتني سنة صلاة تني كاتل خلاص أن كاننا عبادة لا أما كاننا سنة لا بربادة أما ساعتين صلاة براغة وقتي ببآتي دديما إني نقدس أكاد دونكنا كيسا مسوكي كيسا بنا إني qonnaa qottanus dhaqaati qonnaa sana kunuunsa akkasitti inni baratus baradda
akkasitti nu ajaja rabbiin. Kanaafuu jennaan rabbiin hojiitti nu ajaja, walumaa galatti hojiitti nu ajaja. Waan akka wanti hojjennu kun immoo nu milkaa'utti immoo barachuutti nu ajaja. Wanti hojjetan kun beekumsa isaa wajjin deemu ala yoo ta'e inuma namni ta'abii isaa guddata malee hojiin isaa hin milkaa'uufaa ta'a. Kanaaf rabbiin tokko gara guddaa kan inni itti nu ajaju tokko kan dura ergaan illee samaa dhabse tokko waa'ee waa barachuuti. Rabbiin nu tokkicha dura Jibriil ergamaa rabbiitti fidu maal fide dhufe waa'ee barannaa dura fide. dura يقول الله سبحانه وتعالى بعد بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم. واهي وبرجوتي ربي نسدرا كان خلق وان خلق من رازمو قلميتو خلق من سكريبتو يجو سنتو جي خلق من ergaan kan dhufe waa'ee waa barachuuti. Wanti dura khallaka misimu waan waatti beeshaatti waa baratanudha. Maaltu irraa fudhatama isa kanarraa? Barachuun ilmaan namaati jecha guddina isaatiif jireenya gaarii jiraachuudhaaf isa duraatii lafa kanarratti isa jedhutu irraa fudhatama. Kanaaf tokko haasaa koo keessatti wantani jechuu barbaadu hojiin nu hojjennu kun beekumsa irratti hundaa'uu qaba. Beekumsa irratti hundaa'uudhaaf immoo barachuu qabna waan ta'eef tokkoffaa barachuu qabna isa. Wanti naa dabaltan akkan barbaadu dhiifama naaf godhaati. Akkuma isin amma kaastanii barachuun diinii keenya keessatti hojjechuun diinii keenya keessatti iddoo guddaa akka qabu seenaa nabiyyoota irraa kaastanii waan baay'ee nu kaastanii jirtu. Yeroo ammaa fakkeenya haala biyya keenya keessa jirtutti immoo yeroo dhufnu keessattuu amma godinni Jimmaaf naannawii ishii yeroo barbaadanitti waan barbaadan hojjechuuf mijataadha. Haalli qilleensa ishee bishaan ishee wantoonni mijataadha. Kanaan wal qabsiisee ammas gara yeroo amma haala qabatamaa biyya keenya keessa jiru yoo ilaallu rabbiillee tarii dhibee kana yeroo gabaabaa keessatti nurraa kaasuu danda'a. Haala kanaan yeroo murtaadhaaf yoo itti fufe haala biyyi keenya itti deemtullee sodaachisaadha wanti jedhu jira. Uummatni keenya kun garamitti deema wanti jedhu wanti sodaatamu jira. Kanaan wal qabsiisee uummanni keenya haala amma jiru kanatti fayyadame maal akkamitti kasbii irratti hojii irratti akkamitti ta'uu qaba. Yeroo baay'ee yoo ilaaltanii namni keenya hammuma argatu fudhatee rabbi kanuma na razzaqee kanuma na murteesse akka waan jedhu jira. Yoo daballee hojjenne rabbi namaa dabaluu hin danda'u laata waan jedhu wal qabsiistanii ishee kanatti na darbatu gara isa jalqabdanitti fufna. Waa'ee gaafii keetii ilaalchisee gaafiin kee gaafii barbaachisaa gaafii eenyuun gaafachuus qabu deebiis argachuu qabudha. Kanaafuu jennaan egaa waa'ee ansii kaasee xiqqoosii ammas ibsee gaafii kee deebisuutti illee nan deebi'a. Maalni egaa kanarratti diiniin keenya akkuma kana riskii hojiitti nu ajajuu fi riskii barbaaddachuudhaaf riskii halaala ta'e barbaaddachuudhaaf barachuutti nu ajajuu irratti bu'uura godhatame jechaadha. Aadam irraa qabee jechaadha. Kulliin nabiyyoota Aadam fakkeenya akka ulamaan jedhutti gabareedha jedhu. Inni kaan nabiyyullaa Nuuh faa kammoo anaaxiidha jedhu. Nabiyullaa Daawud faammoo haddaadii sibiila kanayyii hojjetuu jedhu. Akkuma kanaan ambiyoonni kun nabiyullaa Muusaan kun immoo beekamaadha. Quraanni nutti meera nabiyullaa Shu'eeb fayyii waggaa 10 faayidaa itti eegan. Ru'aata jechaadha daldaalota jenna afaan keenya. Inni kaan reettii eeguu, inni kaan nagaduu, inni kaan gabaree akkuma kanaan nabiyyiin hundinuu hojjetaadha. Kassabu. Akkuma kana immoo as dhufnee rasuula keenya biraa dhufnee isaan reettii seeganiiru nigdiis immoo bareechanii nagadaniiru. Eenyuudhaan mudaaraba Khadiijaarraa horii fuudhanii tirfiin qixxeedhaan nagadaa turanii. Jarri sahaabaa Abubakir kunis Usmaanis immoo khaliifaan rasuula rabbii soddaan rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam akkuma kana Abdurrahmaan bin Awf Xalahaan Abu Ubaydaan jarri kuni naggaadee turanii gibrinnaas immoo qabu. Gibrinnaas hin kaasa warri seenaadha. Gibrinnaas qabu. Akkasitti hojjetanii jecha jiruu ofii guddisanii jecha miskiinota illee akka gaariitti fayyadaa turan jechaadha. Kanaaf diiniin kan keenya barachuudhaa fi hojii misoomatti maaliifi al-yadu ulyaa khayru min yadi jedhu
Kanaaf isa kennutu irra kabajamaadha isa harka jala qabu fudhatu jechaadha. Kanaaf kabajamaadha namni waa hojjetee waa namaa kennu kun Rabbiin biratti kabajama, nama biratti kabajama, hamleen isaallee hamlee guutuu jireenya gaarii illee jiraata jechaadha. Jiruun isaallee maatiin isaas namni isarra darbe nama biraallee akka gargaaru godhaa jira jechaadha. Kanaaf kun akkasumatti ta'ee namni keenya akkuma arginuttis akkuma beekamu hojii irratti booda hafaa, waa barachuuttis booda hafaadha. Jimma fa'aa immoo booda hafaa eenyu wajjin maal asal jedhu arabiidhaanii nama gaddisiisa. Keessa shabaabni keenya dardarri keenya bareechaniitii horiitti jara haajomsiisa, qabeenyatti jara haajomsiisa. Maaliif akka aadaa keenyaatti gaa ijoolleen siichi jiraatti inni guddate immoo qaniisaa fixaa jira jedhama. Isa kan Rabbi akkuma jirutti ta'e akka aadaatti jechaadha. Namni siichi jireenya dheeraa jiraatu jechaadha, silaa jechaadha, bareechee jechaadha, jireenya gaarii jiraachuudhaaf jechaadha ta'abuu qaba, mana gaarii ijaarratee jechaadha, warra gaarii fuudhee jechaadha, jireenya gaarii ijoollee argatu kana wajjin jiraachuudhaaf diinii Rabbiillee qabatee jiraachuudhaaf diinii isaallee akka harkaan baane ta'uudhaaf hojii guddaa isa barbaachisa. Fakkeenyaaf amma biyya guddatanii jedhama. Biyyi guddatan kuni bokkaa biyya keenyaa yoo ilaalle lafa biyya keenyaa akka inni madaabaraan booda kana dhufe malee madaabaraa malee akka inni waa baasu, madaabaraan immoo ala dhufettuyyuu akka inni waa baasu, bishaan akka danatu, bokkaan akka danatu beekamaadha. Biyyi jannata biyya duuniyaati jedhama. Warri jaziiraa irraa kanan dhaga'e namni wayii jannata biyya duuniyaa yoo jedhamu ta'a bashaanii jedhaniitii kaasanii gurra kootiin hin dhaga'e. Yaa jalqan akkasitti jannata biyya duuniyaa yoo jedhamu biyya habashaatiin naman jiru jedha. Akka kanatti ilaalaan nama gammachiisa jedhu biyya kana keessa dhufanii biyya deemanii ilaalanii alaabaa biyya Saawudii jannata biyya duuniyaa yoo jedhamu maalirraa ka'anii jedhan isaan biyya biraa arganii dhufanii kana argan. Nummoo maaf seenaa biyyi keenya biyya rakkattuudha, biyya biraadha inneetiyyee duroomuu biyya duroomaadha inneetiyyee duroomuu qabna innee akki biyyi namni keenya danuudhaan biyya alaa jiru kan inni deemu beekamaadha. Maanni sun kan inni guddachuu danda'e guyyaa irratti halkan dabalee hojjeteeti. Guyyaa irratti halkan dabalee hojjeteetiyyee namni anaan saayibaa tokko jira Ameerikaa jira deebi'a. Guyyaan hanqannaa nama biyyi guddate jedhamu kun tuubeetanii hajii nuti amma achi jiraachuudhaaf kan jiraachuu dandeenye guyyaa guutuu hojjennee halkan sa'a ja'aatti daballeetii jiraachuu dandeenye. Kanaa gadi sa'aatii yoo qannamne achi keessa jiraachuun hin danda'amu naan jedhe nama wayitii maqaa isaan kaasuu ati illee beekuu dandeessitu si kaasa. Kanaafi biyyi guddate jedhamu kun akkasumaanii miti kan inni guddate barateetiyyee barnoota isaa kanaanii hojii sa'aatii xinnoo hojjetee waan danuu argachuu danda'a beekumsa irratti waan hundaa'eef. Tokkoffaa beekumsa irratti hundaa'e, lammaffaa immoo sa'aatii guyyaa irratti dabalanii hojjetan kana keessa guddatanii jechaadha. Nummoo jechaadha biyyi jaraa immoo biyya akka keenyaa kanaa miti. Bokkaas yoo ta'e akkasitti miti, sa'aatii isaa eeggatee danee nyaanne akka roobu kanaa miti. Bishaan gurguddaan illee biyya keessa yaa'u akkasitti danatee kan hin jirredha biyyi gariin. Fakkeenyaaf biyya Arabaa bishaan gurguddaa akka biyya keenyaa kana hin dinqifatu, biyya jannataa jedhan dhufanii ilaalanii jechaadha. Itti amma muka jalaa bakka adda addaatiif dhufu kana hin dinqifatu. Anuyyumaa biyya anis deemee ture biyya argeera, alhamdulillah biyya danuu biyya Arabaa kana argeera. Wanta akkasii jiru anuyyuu nan dinqa biyya keenya alan biyya nama argee deebiin jechaadha. Kanaafi biyya Arabaa biyya biraa ala dhufanii argan biyya jannataa jechuu danda'an jechaadha. Garuu akkamitti biyya keenya caaluu danda'an, akkamitti biyyi keenya iyyuu dhaqee achitti immoo waa argatee galuu danda'e. Inni hojjeteetiyyee hin tamaaraniitiyyee waan lafa keessa jirus maadina adda addaa baafachuu danda'an jechaadha. Gaazii lafa keessaallee maadina adda addaallee baafatanii itti albuuda adda addaallee baafatanii ittiin guddatan jechaadha. Inni hojjetu jechaadha guyyaa irratti akkan dabalan jechaadha. Anillee ija kootiin argeera nama guyyaa bakka meeqa hojjetu argeera. Biyyuma Arabaa ta'a akkasitti hojjetu hin qabne jedhanii wanti taa'u waan jiru. Itti ta'an immoo keenyaa gadi ta'u keenya akkuma kanaan daggala kanaa nyuutu nyaate waan jiraatu fakkaata. Bibbiqilaa kana waan nyaatamu danuu keessa jira isuma Rabbi uumamaan biqilche kana keessa wanti namni nyaatu danuu isaa jira. Innis hin beekamaa nus nyaataa turre baddeessaa jedhu maal jedhu kan lafa keessaa qotanii distiitti bilcheessan jiru maqaa sana kabajullee waan beekan jira akkuma kanaan iyyuu waan jiraatamu natti fakkaata akka biyya alaatti gurgura qabdi. Haa ta'u malee guddachuu biyya ofii biyyi
keenya biyya jabduudha inni itti amanuudhaaf jecha biyya nama akka caaltu baruu kan dandeenyu jecha yoo beekumsa qabaannee hojii hojjenne qofaadha jechaadha. Jireenya gaariis kan jiraachuu dandeenyu hojii rabbitti ta'u rabbii sodaannee gara rabbii deebinee kaanee horiin keenya inni kassabnu kunillee barakaa akka nu godhatu yoo barannee hojii hojjenne qofaadha. Biyya keenya kana biyya guddoodha. Biyya qalbiiti miti biyya niimaati. Biyya namni dhufee keessatti fayyadamu malee biyya namni keessaa bahee faayidaa biyya biraatii barbaadu. Maaltu akkana godhee hojjechuu dhabuudha. Waa tokko bira lafa bal'aa qabna. Lafti bal'aa jira ammoo ammaatu hin beekna. Naannoo adda addaa keessaa lafti danuutu jira. Kanaaf lafa kana ammoo yoo namni hojjete malee duwwaasaa taa'ee wanti inni fayyadu jiru. Kanaafuu jennaan ijoolleen keenya hojjechuu qabu. Biyyaa ba'anii rakkoo adda addaatii saaxilamu karaa irratti seeraan ala deemtan jedhamee qabamanii hidhamuutu jira. Dubartiin keenya fa'aa nama hin taaniin daffaramuutu jira. Baariirra fa'aa ba'uutti kan deemee garagalanii nam beeku nama meeqa du'e namumtan beeku nama akkasiitu jira. Kan rakkoo akkanaatu jira jecha kanuma waliin immoo dhukkubaa saaxilamanii haala hin taane jiraatanii dhukkubaa saaxilamanii isa silawaa argachuudha kan fayyaa ofiillee achitti dhabanii lubbuu ofii dhabuun jira. Fayyaa ofii dhabaniis immoo kan lafaan fuddaatti kan ukoo nama bu'a jedhu haasaa keenya afaan Oromootiin jechuudha. Oromootiin sila guddachuudhaaf deemnee guddanne dhabee kan fayyadamu jira bareechuu jira argaa jirra. Kan immoo hamma silaatii gadi ta'ee inni albaata dhukkuba fayyisaati malee yookiin lubbuusaa dhabee harka duwwaa maatiitti deebi'ee maatiitti rakkoo ta'u jira. Mootummaa irratti ba'aa ta'u jira. Kanaafuu jennaan inni kaan immoo asumatti hafeetii hin baratus hin hojjetus akkuma kanaan taa'ee gizee isaa kana waan hin taanetti deebii kellee ta'uu danda'a isaan anaasaa jiru kun waan hin taanetti gizee ofii fixuutu jira. Kaafiinati akkamitti iyyee guddachuu danda'a akkamitti jiraachuu danda'a gizee kana fa'aa ilaalchisee namni keenya fuuldurri keenya kuni rakkisaadha akka haala amma jirru fayyisa jedhu dirqama namni dhukkuba kanas mootummaanis seeras baaseera haala ittiin hojiin hin dhaabbanne hojjechuun danda'amu dhukkubuma kana eeggata dhukkuba koronaa kana dhukkuba ajaa kana eeggata akka hojiin hin dhaabbanne qajeelfama adda addaa baaseera. Qajeelfama kana qabannee hojiirra oolfanne hojii hojjechuu qabna. Sa'aatii tokkollee hojii keenya hiikuu hin qabnu duwwaa taa'uu hin qabnu. Sa'aatii kan keenya balleessuu hin qabnu. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhu waa'ee gizee ofii kana ilaalchisanii niimataani maqbuunun fiihimaa kasiirun minan naas jedhu sallallahu alaihi wasallam. Niimaa lama namni danuun keessatti khassara hin gowwooma hin beeku ittiin fayyadamuu jedhu. Niimaanni sun jenna as-sihhatu wal faraag. Fayyaan kuni niimaadha. Gaafa kan namarraa deema maaltu deemsisa yookiin umriin nama achi siquudhaan deema dadhabaa dhufama yookiin immoo dhukkuba dhufeetiyyee bakka fayyaa ala bu'e jecha lamutti fayyadamuu hin danda'u jecha gizee fayyaa jiru jecha itti qallada namni itti kassara gatii ittiin kennu itti fayyadamuu qaba. Tokkummaa waqtiidha. Waqtiin kuni waqtiin barbaachisaadha. Waqtiin tokko lafatti baduu hin qabu. Sa'aatiin gabaabaan kamillee lafatti baduu hin qabu itti fayyadamuu qabna. Fuuldura Rabbiittis immoo itti gaafatamtanii jedhanii rasuulli nutti himaniiru laa tazaalu qadamaa abdiin yawmal qiyaamati hattaa tus'ala an arba'in rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Namni tokkollee fuuldura gaafa ka'ee fuuldura Rabbiitti sabamuuf deemu waa afurirraa gaafatamu malee tokkollee achirraa tarkaanfachuu hin danda'u jedhu tokko waa'ee gizee ofiiti keessaa tokko gizee kee maalitti fayyadamaa turte tokkoffaa nu gaafachiise isumaanuu gizee sana balleessuudhaan waa zaaba dhaquu dandeenya jechaadha akka ergamaan Rabbiin nu kaasaa jiranitti sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf bakka silaa itti fayyadamuu qabnu gizee sana itti fayyadamuu dhabnee fuuldura Rabbiitti itti gaafatamne ittiin zaaba dhaquuf deemaa jirra maaliif ta'u ta'uu qabu. Alhamdulillah nuti ijoolleedha ammoo jireenya gaarii jiraachuudhaaf deemaa jirra. Ammoo rijaalul gadi jedhu afaan Arabiitiin rijaalul gadi nuti ijoolleen shababni dardarri kun rijaalul gadi jechuun dhalattoo fuulduraa nama fuulduraa fi biyyattiin qabdu jechuudha. Nama biyyattiin fuulduraaf qabdu kan biyyattiin itti sarakkabamaa deemu jechaadha. Amma abbootiin ijoollee isaatti sarakkabeetti kan deemu biyyattii mootummaas ta'e abbootiin ta'e nama dhaloota lafaa qabu kana baratanii kan ka'anitti biyyi kun kennama jechaadha. Biyya kana jara ijoollee dhalaasaa lafaa qabu kanatu bulcha jechaadha. Kun immoo biyyattii
qabatanii deemuudhaaf fuulduratti deemsisuudhaaf nama akkamii ta'uu qabna? Barataa ta'uu qabna, hojjetaa ta'uu qabna, quuqamaa ta'uu qabna, nama yaada guutuu ta'uu qabna. Namni kan hin taane ofiifuyyuu akkatti deemu minaalbaata hin danda'u ta'a ofiifuu ofumaaf of jiraachisu nama hin taane yoo ta'e nama gizeessa akkuma kanaan muka jala taa'ee baala mukaa nyaatee gizeessa gubu kan yoo ta'e aara mana shiishaa dhaqee achumatti gizeessa sana kan gubu yoo ta'e waqtii isaa kanatti ni maarabbiiti. Waqtiin kun irra gaafatama fuuldura qiyaamaa eenyuun waqtii isaa akkasitti kan gubu yoo ta'e kana haadhaaf abbaa kaleessaa ta'aabanii garaatti illee ji'a 9 baatanii ergi gadi ba'e immoo boolii isaa irraa dhiquu nyaachisuu maal ta'uu dhiiga ofii harma ofii hoosisuu akkasitti guddisanii ala kaanuu sila namni kun baratee kassabee haadha kana gatii kan falu qaba abbaadhaafis. Amma immoo deebi'ee haadha kana illee isa siin jaartii taate ofiifuu nama kaddamuttaa gamtu ammoo isa siin achi gola keessa keettee shaashii isitti hidhatte faadha kan jalaa fuudhanii caatiin bitachuu yoo ta'e inni kun egaa kisaaraa guddaa achi ka'e immoo maal dabalata? Kan ollaa fa'ittachi deemuu jira. Nama karaa deemuutti waa harkaa fuuchuutu jira. Namni ala rakkate egaa kana keessa gala rabbiin taasisanii namni muraasni hin dhabamu. Namni akkana ijoolluma hunda jechuu koo miti. Jira gaa ala rakkate hojii dhiise namni eessatti deema? Haadhuma jaartii kana jalaa siidhuma kaleessa taabdee guddiftee hadhas waan ittiin jiraachuu dhabduuf jalaa waa fuuchuutu jira. Abbaa isaa gochuuf jira caatii jalaa cabsanii buna jalaa funaananii minaan jalaa caccabsanii oolaa jalaa eenyu jedhanii yaadanuuf jira gaa. Inni kuni achi darbanii ollaatti darbuu jira. Ollaadhaan walitti bu'uu, uummataan walitti bu'uu, mootummaan walitti bu'uu, dhimma nageenyaatiin walitti bu'uutu jira. Maal argata immoo dabalata asirratti jireenya dhiphina kana jiraataa jechaadha. Abaarsa haadhaaf abbaa argataatii kan uummata argata jechaadha. Inni borii immoo isa eeggata jechaadha. Maaliif ta'a kun? Maaliif ta'a? Ta'uun qabu. Kanaafuu jennaan rabbiin aqilii wahadaynaa humna jidayin jedhe rabbiin. Kanaafuu jennaan aqilii ittiin waan isaan tolleef waan isaa tolu addaan baafachuu danda'uun kenneefii jedhe. Meeshaa jabaan keessa jira. Meeshaa makuluuqaata biraa naman ta'in keessa hin jirretu ilmaan Aadam keessa jira. Summaa inni aqiliidha. Aqilii ittiin waan nama miidhuu fi waan nama tolu addaan baafatanii itti fayyadamuu kan danda'an. Waan nama tolu baratanii ittiin fayyadamuu, waan nama miidhu baratanii irraa fagaachuu kan ittiin addaan baasu meeshaa akkasii rabbiin keessatti yoo keessaa qabna jechaadha. Kanaafuu isatti fayyadamuu qabna. Kanaaf wantani namootii hojii hiikanii taa'anuuf dhaamu jecha aqilii kanatti fayyadamuu qabu. Wallaahi aqilii kanatti illee hin gaafatamu, waqtii keenyatti hin gaafatamu, ofiifillee jireenya dhiphina jiraachuu hin qabnu. Hojjannee jireenya gaarii hojjannee jireenya hojii gaarii hojjannee barnoota illee barannee of jiruu keenya guddifnee jiruu keenya wayyeeffannee maatii keenya jirsila ta'abanii nu guddisan kana gatii jaraa kan fallee fi eebba jaraa argannee rabbiin biraa waa argannee ummata bal'aa kanallee gargaaruu danda'uu qabna. Ummata bal'aa kanallee gargaaruu qabna, bulchuullee qabna barannee jechaadha. Nama yaada bal'isee yaadu ta'uu qabna jechaadha. Kanaafuu jennaan ammas dabalee kanan dhaamu lafa bareedaa akkanaa kana bisaan bareedaa akkanaa kana rabbiin irraa nu gaafata. Warri hojii dhabnee jedhanii akkasitti gizee ofii waan hin taanetti umurii ofii fixan kuni akkuma mootummaan maayikiroo jedhee qindeessee guruppiin hojii itti qoodaa jiru akkasitti dhaqanii galmaa'anii ofumaafuu naannoo lafti jiru qoratanii wal ijaaranii mootummaa qaama mootummaatti dhiyaatanii hojiitti bobba'uu qabu. Inni kaan immoo hojii dhabne jedha. Baratan malee hojii argachuun hin danda'amu. Gizee ammaa kana nama barate tiyye hojii argatu. Dirjitii dhuunfaas ta'e kan mootummaas ta'e alhamdulillah mata tokko biyyi keenya guddataa dhufaa jira. Namatti iyyuu nama barbaada, nama beekumsa qabu barbaada. Inni barbaadu nama waan beekne miti. Namni waan beekne maraqee qodaa cabsa waan homaan ta'u. Kanaaf nama waa beeku barbaada. Farankaayyi yaasabuu wallaalee balleessa. Qodaayyuu cabsa. Kanaafuu jennaan nama waa beekuudha kan barbaadamu. Hojii dhabne jechuun hin danda'amu. Barachuu dhabne hojii dhabne malee barataan amma namni lafa jiru hojii ammaa kana badaa hin jiru. Hojii ammaa kana fa'aa namni barataan lafatti hafee jiru kun badaa hin jiru. Innumaa jiru hanqatee jennaan iyyuu fakkeenyaa hin barbaadamaa jira. Fakkeenyaa dooktorota fa'aa
badaa hanqina jira biyya keessatti fiildiin hedduu hanqinatu jira mootummaan ofiifuu nama barate barbaada kanaafuu jennaan tokkoffaa rabbis kan nu ajajee ergaan kan dhufe nullee kan nu barbaachisu eenyumuu kan barachuudha baratanii immoo hojii hojjechuudha inni baratin immoo gibirinnaa jira hojii danuusaatu jira bishaan kuni lafti kuni niimaa rabbiiti isa kana akkasitti itti fayyadamuu qabna isa dhiibnee itti fayyadamuu dhiibnee rakkoo keessa of galchinee haadhaaf abbaadha inni waan jarri lafaa qaban iyyuu jalaa fuunee abaaramuu ollaadhaan walitti buunee maqaan keenyallee hattuu jedhamee nu moggaafamee namumti guddaan bareedaan kun kana ta'uu qabnu hadaraa akka barannu akka hojii hojjennu hojii akka hin ciicanne rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam nam tokko rakkateetti dhinaanii qottoo akka inni kennamuuf godhamee qottoo kennamee fi mukkitti tolfamee akka sitti mul'anne reettanii kan fidee akka gurgurattu jedhanii inni kun eenyu inni kana qajeelfama kennaa jiruuf inni sun immoo eenyu jedhama sahaabaa rasuula rabbiiti jechaadha nama xiqqoo miti nama guddaadha jechaadha nama guddaa jechuudha sahaabaa jechuun caalaa namaati khayrul quruuni qarneedha rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam summa alladhiina yaluunahum caalaa namootaati jalli sun inni qoraan dhaqee bitee gurguruudhaa fi qajeelfii kennamee fi dhaqee qoraan bitee gurgurate suni innuma fayyadame gaa dhaqee bitee gurgure nuti si jechaadha hojii warri gurguddaan caalan waan hojjetan yoo ta'e macarrashaa yoo hojii dhabnellee dhaynee muka sana sadarkaa sana ammoo hin jirru laamnu hojii danuu jiru caammaa xaraguun waan kabajaatu hojii kabajaati magaalaa keessatti lafa qulqulluu irratti xaraguu waan ta'eef hojii ciicachuu hin qabnu hojii waan argame tokko jedhame lama jedhama waan ta'eef hojuma waan argame itti fayyadamuu qabna hojiis tuffachuu hin qabnu gizee keenyas balleessuu hin qabnu sa'aatii gabaabduu kanaa wajjin ergaa bal'aa gizee danuu namarraa fudhatu dandaa kogootee itti naaffeerte ammuma kanatti iyyuu ergaa gabaabduu kanaan dabarfachuu barbaade hundi keessanuu ergaa amma darbe kana hadaraa dhaggeeffattanii akka itti fayyadamtanu niyyadheetuman ergaa kana dabarfadha jedhee tanasitti argame waan ta'eef isinis akkasuma niyyadhaati hadaraa fudhaati itti fayyadamaan isiniin jedha atis kan naaffeerte galatoomi isin hundinuu kan dhaggeeffataa jirtanu akka fayyadamtanu isiniin jedha wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuhu gizee bira immoo yoo caarraa argadhee ittiin dabalataa yookiin immoo sagantaa biraatiin walitti deebina ta'a ammaaf asirratti salaamu alaikum warahmatullahi ta'ala kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya egaa miseensa mana marii musliimoota naannoo Oromiyaa akkasumas pirezidaantii majlisaa magaalaa Jimmaa Haji Shaafii Yaasin wajjin pirezidaantii majlisaa godina Jimmaati egaan turtii isaan waliin goone irraa waan hedduu akka baratanii fi akka hubattan egaa abdiin qaba akkuma beekamu ergaa bal'aa fi ergaa barbaachisaadha kan isaan nuuf dabarsani akkuma dhaamsa isaanii ergaa isaanii dhageenyee nama hojiirra oolchuu rabbi nu haa godhu sagantaan keenya guyyaa har'aa kana fakkaata ture sagantaa biraatiin haga walitti deebinutti wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh